Ayyeena shamaa, akkam jirtu hordoftootaaf kabajamtoota OTS Elsaa Channel? Hundumti keessan nagaa keessanii? Nagaa kiyya, Waaqayyo na galatu. Egaa kun guyyaa irraa kanas immoo wanta isin faayidaa isin gargaara jedheeti yaade barnoota ajaa'ibaadhaan walitti deebineeti jirra. Egaan guyyaa irraa kana wanti isiniif qabadhee dhufe jechuudha. Gara biyyoota barbaadanitti, iddoo kamittiyyuu, namoota barbaadanii fi SIM kaardii tokko malee, qarshii tokko malee jechuudha. Bilbiluudhaa fi kan isin gargaaru appilikeeshinii ajaa'ibaa tokkoon isiniif qabadheetti dhufe. Egaan gamanumaa wanti isinitti mutii barbaadu, baay'een keessan koomentii irratti akkan kanaan dura dubbiseetii turetti appilikeeshinii baay'ee isin barsiiseetiin ture baay'ee, garuu baay'ee isaa jaallatanii jirtu. Gariin keessan immoo nuuf hin hojjenne kan jettan baay'een keessan waan jirtaniif, appilikeeshinii hunduma keessaniif hojjeta jedheetii yaade waan ajaa'ibaa tokko sirriitti kireeditii xiqqoodhaan kan isin bilbilchiisuu danda'u salphaatti jechuudha. SIM kaardii malee, homaa waa tokko, birii tokko osoo isin jalaan fudhatiin kan isin bilbilchiisuu dandeessu isiniif qabadheetii dhufe jechuudha, daawwattoota. Egaa namoonni baay'een keessanii koomentii irratti wanti tolaa hin jiru, kuni sobadhaa, naaf bilbiluu didee jettanii koomentii garaagaraa kennitu jechuudha baay'een keessanii. Garuu immoo baay'een keessan nuuf hojjeteera, naa hojjeteera, galatoomi kan jettanitti baay'attu jechuudha. Egaan warri wanti tolaa hin jiru jettanii fi wanti isinitti mutii barbaadu, sirriima wanti tolaa hin jiru, garuu akkamitti tola ta'a yoo jettanii, fakkeenyaaf appilikeeshinii sana namoota biroodhaa fi hiriyoota keessaniif ennaa isin sheerii gootanii kireeditii isiniif kennu ni qaba. Akkasumas immoo appilikeeshinii sana yennaa fayyadamtanitti gidduutti mastaaqiyaa garaagaraa yookiin immoo beeksisa kan jennu isin irratti kan dhufu ta'a jechuudha. Beeksisa sekeendii 2 yookiin sekeendii 5dha jechuudha. Yeroo sana isaan sababa appilikeeshinii sana isin fayyadamaa jirtanii fi mastaaqiyaan sun dhufe waan ta'eef kireeditii isiniif kennama jechuudha, daawwattoota. Kanaaf appilikeeshinii sana keessa seenuudhaan, egaa appilikeeshinootuma garaagaraa illee sababa appilikeeshinii sanaan buufachuudhaan, kireeditii karaa garaagaraa funaanuudhaan yennaa isin itti fayyadamtanii yeroo sanatu kireeditii muraasa isiniif kenna jechuudha. Saniin boodadha kan isin erga kireeditii sana argattanii gara biyyoota barbaadanitti bilbilachuutii dandeessan jechuudha, daawwattoota. Kanaaf homaa tokko qarshii koo na jalaa fudhata jettanii hin yaadda'inaa. Homaa tokko qarshii keessan isin fudhatu, salphaattis immoo gara biyyoota barbaadanitti isin bilbilchiisuu ni danda'an isin jedha, hordoftoota. Egaa amma oduu isinitti hin baay'isu. Appilikeeshinicha eessaa akka buufachuutii dandeessanii, akkamitti akka itti fayyadamtanii, salphaadha baay'ee. Haalli itti fayyadaman isaa, eessaa akka argattanii fi akkaataa itti fayyadamtan muraasa kan isinitti agarsiisu ta'a waan ta'eef amma garasitti dabarra jechuudha, daawwattoota. Viidiyoo kana immoo amma like gochuu hin dagatina. Please like, subscribe, share gochuudhaan na deeggaran isin jedha. Galatoomaa, amma garasitti dabarra. Egaan kun hordoftoota xiyyaa, walitti deemnee jira. Appilikeeshinichi immoo kunoo asitti agartan isa kanadha jechuudha. Appilikeeshinii kanas immoo Play Store keessaa deemtanii buufachuutii ni dandeessu salphaamatti. Warri Play Store keessan isiniif hin hojjenne yoo jiraattan immoo liinkii isaa description jala isiniif kaa'ee waan jiruuf salphaatti achi argattu waan ta'eef download godhachuu ni dandeessu isiniin jedha. Jalqaba gara Play Store keessanii dhuftanii wanti isin jettanii barreessitanii Call You jettanii bifa kanaatiin ni katabdu jechuudha. Bifa kanaatiin ni barreessitu. CALLU jettanii bifa kanaatiin qubee shan ennaa isin barreessitanii kunuu bifa kanaatiin appilikeeshinichi isa kanadha. Jalqaba irratti kan isin dhufu isa kanadha. Isa kana download godhattu jechuudha, daawwattoota. Appilikeeshinii kan biraa buustanii akka hin shawwadamne isa kana ta'uusaa beektanii isa kana sirriitti adda baafadhaa buufadhaan isin jedha, daawwattoota. Egaan jalqaba gaafa keessa seentanii homaa waa tokko piroosesii isinitti cimu tokko hin qabu. Jalqabarraa kaaseen gadhumaatti isinitti agarsiisuu ni danda'a. Jalqaba garuu keessoo appilikeeshinichaa yookiin immoo keessi appilikeeshinichaa yookiin immoo akkaataa itti fayyadamni isaa maal akka fakkaatu isinitti agarsiisa jechuudha. Kunootti jechuudha, haalli keessa kana fakkaata jechuudha, daawwattoota. Appilikeeshinichis immoo kunootti akkuma agartanii egaa itti fayyadamaa illee waan cimu miti jechuudha. Fakkeenyaaf amma iddoo kanarraa akka kanatti naanni isiniif baasu kun siilii yookiin immoo waan kan biraa miti jechuudha. Iddoo kanarratti haalli itti fayyadama isaa iddoon diimaa kanatti marsee jiru kuni mallattoo bilbilaa kan jiru jechuudha. Kunoo kanarra jechuudha. Kanarra innaa isin seentan, al tokkootiif innaa isin kanatti buutanii lakkoofsa bilbilaa garaagaraa isin gaafata iddoo kanarratti. Fakkeenyaaf amma namoota bilbiluu fi barbaadan, namoota kamiin iyyuu haa ta'u jechuudha, biyya isaa filattaniif jechuudha, biyya irratti bilbiluutii barbaadan kunoo as keessa seenuudhaani biyyoota barbaadan kamirratti iyyuu bilbiluutii ni dandeessu. Kunoo egaa akkuma agartanii biyyoota addunyaa hundumaayyuu qaba jechuudha, daawwattootiyya. Kanaaf wanta baay'ee tokko namatti toludha. Salphaamatti gaa addanarraatii Itoophiyaa filachuudhaan egaa Itoophiyaa irratti illee bilbiluutii ni dandeessu. Egaa ni kunootti jechuudha haalli itti bilbiluutii dandeessanii. Inni kan biraan immoo waa'ee kireediitiitti jechuudha. Kireediitii akka isin itti argattanii amma fakkeenyaaf kunoo iddoo kanarratti kireediitii keessanii isiniif kaa'a jechuudha. Kireediitiin keessanii kunoo iddoo kanarraati jechuudha kan inni isinitti himu. Kanaaf iddoo kan biraa ilaaluu yoo dhiistanii addana ilaaltanii ni argitu jechuudha. Kunoo 115n qaba jechuudha kireediitii. Kireediitii 300 1 yookiin hanga 400 qabaatanii naaniyyuu isin bilbilchiisuu waan danda'uu fi salphaatti kireediitii baay'ee isin hin barbaachisu jechuudha. Inni kan biraan immoo egaa akkamitti akka kireeditota kana argachuutii dandeessan kan jedhudha. Isa argachuudhaaf kunootti jallaa kanarra jechuudha. Invitation kan jettu dhuma kanarra ni jirti jechuudha. Invitation kan jedhu kanarra naas hin seentanii, "Invite a friend to get 1000 credit" jedha. Iddoo kanarratti yoo hin agartu ta'e, kanarraa gaa amma hiriyoottan keessan biroodhaa fi namni tokko qofaanii yoo sababa isin share gootanii fi karaa WhatsAppii, Imo erguufii ni dandeessu. Kana innaa isin share gootanii, appilikeeshinii kanatti fayyadamee, inni immoo liinkii isin ergitanii galuudhaan buufachuudhaani ergini keessa galee credit 1000 isiniif kenna jechuudha. Kanaaf isin invite gochuuf ni dandeessu jechuudha nama barbaadanii fi kanas gochuudhaaf immoo "Invite friend to get free credit now" kan jedhu kanarraa al tokkootiif ni seentu. Saniin booda kunoo karaa barbaadan namoota barbaadaniif share gochuu ni dandeessu jechuudha. Kanaaf egaa salphaatti credit argachuudhaaf wanta cimu miti jechuudha. Inni kan biraan immoo kunoo ammas credit argachuudhaaf filannoon kan biraan ni jira jechuudha. Isa argachuudhaafis "Get for free" kan jedhu dhuma kanarra ni jira jechuudha. Isarra innaas hin cuqaastanii kunootti jechuudha. Kana naannessuudhaan argachuutii ni dandeessu. Fakkeenyaaf kunoo ishee "Go" jettu kanarra al tokkootiif innaas hin cuqaastanii kunootti jechuudha. Hanga credit 50tti, hanga 100tti kana teessanii akkas naqa tokko innaas itti buutanii akka kanatti credit isiniif kenna. Salphaatti egaa credit bifa kanaatiin funaannachuun ni danda'ama jechuudha, daawwattoota iyyaa. Gaafa keessa seentan aandettanii jechuudha. Akka appilikeeshinii kana bantanii keessa seentanii akka kanatti isiniif baasa. Saniin booda gubbaa kanarraa mallattoo X ni jirti. Mallattoo X kana cuqaasuudhaan keessa seensa jechuudha. Saniin booda egaa isin wanti isin gochuuti qabdanii visitor login gochuudha jechuudha. Kan isin qabdanii visitor login kana innaa isin gootanii ayyama isin gaafata, allow ni jettu. Saniin booda bifa kanaatiin akka kanatti isiniif login ni godha jechuudha. Achii booda isin sikeendii muraasni hedduu, aga sikeendii sadii afurii ni hedduu jechuudha. Saniin booda inni ofiisaatiin gara keessaa isin fuudhee deemsa jechuudha bifa kanaatiin. Achi booda egaa salphaatti akka nama isinitti agarsiisetti wanta barbaadan hundayyuu xumuruu ni dandeessu. Kun iddoo kanarra immoo "Next, next" ni jettu jechuudha. Jalqabaaf innaa keessa seentanii "Next" ni jettu, ammas "Next" ni jettu. Achi booda "Okay" jettanii akka kanatti isiniif baasa jechuudha. Kanaaf itti fayyadamni isaa baay'ee salphaa waan ta'eef egaa haala kanaan ta'uu isaa beektanii itti fayyadamaan isiniin jedha. Yeroo itti aanu egaa barnoota ajaa'ibaa kan biraan hanga deebinee agarrutti immoo nagaan naaf turaa. Isinan jaaladha, isinan kabajaa. Peace.